الحمد لله الذي فرض الصيام وجعله جنة وشرع القضاء رحمة وتخفيفا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله حق تقواه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن صوم رمضان فرض على كل مسلم عاقل بالغ مطيق للصوم، فمن تمت فيه هذه الشروط الأربعة وجب عليه صوم رمضان أداء أو قضاء. وثمة شروط ثلاثة أخرى إذا تمت وجب على المسلم الصوم أداء وحالا، وهذه الشروط الثلاثة: أن يكون صحيحا غير مريض، وأن يكون حاضرا غير مسافر، وأن تكون المرأة طاهرة من الحيض والنفاس. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, Rabbii keessan sodaadha. Dhugaa Rabbiin kenna sodaatamuu qabu Rabbii keessan eeggadha. Shari'aa Rabbiititti dalagaa, waan inni irraa isin dhoogge irraa fagaadha. Yaa jara na dhugoomsitan, yaa mu'mintoota jedha, na sodaadhaa. Dhugaa an sodaatamuu qabu, balbala tiyyan dhufinaa, hin du'inaa yoo islaama taatan malee jedhen Rabbi ajaja nurra kaaye. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ji'a Ramadaanaa soomuun dirqama nama islaama ta'e ka dhiiraa ka dubartiiti irratti, kaafira baye, nama aqlii qabu, maraattuu fi nama isa fakkaatu keessaa baye, nama ballage, ilman ballagini keessaa baye. Muxiiqin lisawm, nama sooma dandahu jedha. Nama sooman dandeenye, jaarsa bututaa, jaartii bututtuu fa'a keessaa baya. Seerri kun afran yoo guuttame, ji'a Ramadaanaa ka namarratti seene soomuun dirqama. Namni an islaama jedhe soomuu qaba baatii tokko yookaa bultii 29 gaafa jiini ir'ate. Ammallee seera sadihi jira. Ulaagan sadiin sun yoo argame, Ramadaanuma namatti seene san soomutu dirqama. Ulaagan sadiin: namtichi fayyaa qabaatuu qaama isaati. Dhukkubsata keessaa baya, soomuun dirqamaa miti isarratti, eegasii qadaa kafala malee. Nama biyya jiru ta'u, musaafira keessaa baya, namni karaa deeme keessaa baya, gaafa gale qadaa kafala malee. Dubartiin xahaaraa qabaachuu qabdi. Sadaffaan, dubartiin aadan ji'aa itti jiru yookaa dhiigni dhalaa itti jiru keessaa baati, gaafa irraa qulqulleeffatte qadaa kafalti malee. ومن نقص عليه شرط من هذه الشروط الثلاثة، seera sadiin amma dubbanne ka Ramadaanuma waytasan namatti dhufe, namni waan san hin qabne soomuun dirqamaa isaa guuttamte, ji'a Ramadaanaa san soomuu qaba. Adaa'an, yeromatti, waytuma san, gaafa baatiin ji'a Shacbaanaa 30 guutte yookaa bultiin jiini Ramadaanaa seenuun 29 Shacbaanaatitti gaafa hubatame. Namni kun sadiin itti jiru qada isarraa barbaadama. وحديثنا اليوم عن قضاء الصوم وعن مسائل في قضاء الصوم. Wanni har'a irraa haasa'uu deemnu gabaabsineeti qadaa soomaa, ahkaama maaltu itti rarra'a, mas'alaa meeqatu as keessa jira jechuu laalla. Waan qadaa ji'a sooma Ramadaana irraa dubbatuu deemna. المسألة الأولى: يجب على كل مسلم لم يؤدي صوم رمضان، dirqama taya nama islaama ufiin jedhu dhiira dubartirratti, fedha osoo hin taane dirqama isarra jiru, nama ji'a Ramadaanaa bultii 30n ummanni soomen soomin udrii shari'aan lafa isaa kaaye. Aw lam yu'addi ba'da sawmi Ramadaana bi'udhrin, yookaa guyyaa haga murtaa'ee irraa soomee guyyaan murtaa'e rakkinna wahiitin osoo inni hin soomin ka isarra tare, aw bighayri udhrin, yookaa osoo rakkoon isatti hin jirre akkanumaan fedhuma ufiitin faasiqummaadhaa ji'a Ramadaanaa keessa waan Ramadaanna isarraa balleessu dalage. Ji'a Ramadaanaa san kan soomin san soomun dirqama qadaa isa irratti soomun. يقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Namni gaafa jiini Ramadaanaa seenu dhukkubsatee dhukkubaan ciisu, ka yookaa gaafa jiini Ramadaanaa seenu karaa deemee imala jiru, facalayhi ciddatun min ayyaamin ukhar, guyyaa lakkoofsa nyaatee dhukkubaa yookaa karaa deemuudhaa guyyaa biraa lakkaa'ee kafaluun isarra dirqama jedha Rabbi. والمعنى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فواجبه أو عليه عدة من أيام أخر. In nyaate, in dhuge, waan sooma isarraa balleessu dalage, dhukkubsatee yookaa karaa deeme, guyyaa biraa gaafa fayye qadaasan kafala jedha. وفي هذا المريض وفي معنى المريض المغمى عليه عند الشافعية. Ummata Shaafi'iyyoota biratti namni gaggabellee hukmiin isaa hukmii nama dhukkubsateeti jedhan, soomni irraa bada, guyyaa bira qadaa kafala innillee. وفي معنى المريض المرأة الحامل. Ammallee akkuma nama dhukkubsateetti ilaalamti dubartiin ba'aa qabdu ta sooma dadhabde, yookaa dubartiin ilma qabdu ta ilma hoosiftee ilma kanarratti harminaan ba'u jettee ka sodaattee nyaattellee nafsee ufiiti yookaa ilma hoosiftu sani guyyaa gaafa hoosiftee yookaa sodaattee cabsitee san isiillee waggaa guutuu keessaa dirqama kafalti. وأما الحائض والنفساء فقد جاء في الحديث أن معاذة سألت عائشة رضي الله عنها. معاذة intalti je'aniin haadhateen Aishaa gaafatte, akkana jetteen: ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ Maali sila dubartiin aadan ji'aa itti dhufe ka sooma qadaa kafaltu, ka salaatan kafalle hoo maali jetteen? فقالت: أحرورية أنت؟ Ati khawaarijaa jetteen. Khawaarijatu salaatallee qadaa kafalti jetti. قلت: لست بحرورية. Lakki, ani khawaarijaa miti. ولكني أسأل، wallaalee gaafadhe malee jedheen. قال: كان يصيبنا ذلك، numatti dhufa jette aadan ji'aa kuni gaafa nabiin kenna duniyaa jirani. فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Qadaa soomaa ka guyyaa gaafa aadaa ji'aatii jennee nyaanne kafalaa jedhanin nu ajajani, salaata immoo salaataa Rasuulli itti nun ajanyeya. Mashaqqatu argama. Deebin isii soomni guyyaa lakkaa'ame ji'a keessatti bultii 30, salaanni guyyaa tokko keessattuu iyyuu raka'aa 17, shantu salaatama. Guyyaa sadi afur ka aadan ji'aa itti dhufe kafali yoo jedhaniin mashaqqa argama saniif irraa lafa kaa'e shari'aan Islaamaa. فالمريض والمسافر والحائض والنفساء، dhukkubsataan, namni karaa deemne, dubartiin aadanitti dhuftee fi tadeettillee gaafa wanni isaan irri jiru kun irraa bahe sooma san kafaluun dirqama isaaniiti. وأما من أفطر بغير عذر متعمدا، namni osoo rakkoon isatti hin jirre, wanni amma lakkoofne kun sadiin osoo isatti hin jirre, fedha ufiitiin beekaa osoo hin dagatin, ka namni isan dirqin, kabajaa guyyaa ji'a Ramadaanaa balleessee namni sooma isaa hiike, فاجرا فاسقا، fujuuraa jedhee fisqiidha, طاعة ربي رسولا ديدي، فالذي عليه جمهور العلماء أنه يجب عليه القضاء. جمهور علماء قضاء إسرت درقما جدا. Ummanni gariin inumaayyuu qadaanuu isarraan barbaachisu, inni kafareeyyuya. لأنه قد وجب عليه الصوم ولم يؤدي الصوم. Sooma Rabbi dirqama isarra kaa'e nyaate, in dhuge, kabajaa guyyaa balleesse, yookaa qunnamtii saalaa godhe osoo beeku, osoo wallaalin. Namni kun waan Rabbi itti ajaje balleesse, dirqama shari'aan isarra kaa'e diige. Falam tazal nafsuhu mashguulatan bisawm. Yoo jiini Ramadaanaallee baye inni sooma saniin barbaadamurraa duubatti hin deebi'amu. Walam tabra'a nafsuh. Hin qulqulloofne inni itti gaafatama. Wadhimmatuhu min assawm wali'annahu awlaa bilqadaa'i min alma'dhuur. Nama cudhriin rakkatee nyaatee dhuge sanirra isarraa barbaadamaayyuu qadaa kafaluun. على قول جمهور العلماء من السلف والخلف. المسألة الثانية، مسألة لمفان، الفورية والتراخي في القضاء. Jiini Ramadaanaa yoo nyaatan yoo dhugan guyyaa haga murtaa'e yookaa soddommanu qadaa kafaluun ariitiin moo suuta namarraa eeggama jechuu. Al-qadaa'u qad yakuunu waajiban ala al-fawr. Qadaan ji'a Ramadaanaa dirqama ka tahu jira. Waqad yakuunu waajiban ala taraakii wassa'a. Suuta bal'inaan awwala ji'a Ramadaana irraa bahee wasaxattillee yookaa karaa aakhiraa ji'a Shacbaanaatittillee as hiiysee soomulleen hin jira, lamatti adda baya. Fa'ammaa man afxara bighayri cudhrin, namni rakkinnaan ala ji'a Ramadaanaa fedha ufiitin beekee kabajaa ji'a Ramadaanaa balleesse, inni kun dirqamaan gaafa ciidarraa ummanni baherraa jalqabuu qaba. Walaa yajuuzu lahu an yata'akhkhara anil qadaa, yoo uf dhaqqabuu barbaade inni qadarraa duubatti deebi'uu hin qabu, li'annahu taraka sawma camdaa, beekaa ji'a Ramadaanaa balleesse. Ariifatee qadaa kafaluu qaba. Aathiman bitarkih, ji'a Ramadaanaa gerorraa balleessuun sunuu macsiyaadha. Amma haga hafte ufaa dhaqqabu. Fayajibu calayhi an yaqdiya maa afxarahu ba'da ciidi ilfixri mubaashara, akka biyyi iida salaatin guyyama gaafa borumtaatirraa jalqabuu qaba. Wa an yutaabica alqadaa, guyyaa gaafa silaa qadaa kafaluu sanillee addaan muruun qabu, soddommanuu walitti dhaabee kafaluu qaba. Rabbi wayta fidu ji'a Ramadaanaa tokkocha ji'a addaan hin baafne, innillee qaaydaa qadaan adaa'a fakkaate kafalamaa, isuma fakkeessee osoo addaan hin baafne kafala je'an. Wa ammaa man taraka sawma bi'udhin min al-a'dhaar, namni rakkinna lakkoofne kanaaf jiini Ramadaanaa isarra tare, qadaan isaa immoo suutuma, yeroon isaa bal'aa, ariifadhuu akkuma iidarraa baateen kafali jechuun dirqamaa miti. Garuu immoo sunnooman osoo ariifatee walitti dhaabee innillee qaama uf qulqulleessee silaa bareeda. Wa waqtuhu yabda'u min ba'di ciidi al-fixri ilaa aakhiri yawmin min sha'baan. Guyyaan isaa ka udhri'in ji'a Ramadaanaa nyaate kuni guyyaa gaafa ummanni Ciid al-Fixriin salaaterraa haga guyyaa dhumaa ji'a Sha'baanaatitti wayta inni qadaa kafaluu danda'u irraayi. Ramadaana irraa bahee ji'uma itti aanu Shawwaal keessallee hin dandaya. Sanirrallee turee walakkaa waggaatittillee hin dandaya. Eegasii achi dabarsee ji'a Sha'baanaa keessallee in dandahama. وقد جاء عن أمنا عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان يكون علي الصوم من رمضان. Haati teenna Aishaan akkana jetti: Jiini Ramadaanaa qadaan narra jiraata jetti. فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. An qadaa narra jiru san kafaluun dandahu jetti ji'a heexoo, ji'a amma keessa jirru kana malee. الشغل من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو برسول الله صلى الله عليه وسلم، haqa nabiyyii keennaatiin shaagalama saniif ji'a Shacbaanaa keessa malee qadaa kafaluun danda'u jetti ji'a guyyaa narra jiru san. وهذا هو ظاهر النص، Qur'aannummalleen san kenna. فعدة من أيام أخر، lakkoofsa isarra jira guyyaa ji'a Ramadaanaan tahiyyoo jedhu Qur'aanni Rabbi walitti dhaabulleen dubbanne, guyyaa kana qadaan kafalamalleen dubbanne. Waggaa guutuu ji'a 10 hafe keessa guyyaa ayyaamu tashriiq, guyyaa ciida adhaatii fi ka iidul fixriin guyyaa shanan kana keessaa baasee soomuu hin dandaha waggaa guutuu keessatti. المسألة الثالثة، مسألة sadaffaan، يجب تبييت النية في صوم القضاء. Galgala niyyatuu qaba haga fajrin baane dura namni sooma qadaa kafaluu barbaade.. Jiini Ramadaanaa isarra jiraate, an boru hin soomaa jechuu haga fajrin baane salaanni subhiin salaatamni dura niyyatuu qaba. Haadhaa fi kulli sawmin mafruudin alaa kulli muslim, nama islaama ta'e kulli irratti soomni waajibaa fajrin dura niyyatamuu qaba. Walaa yuqbalu walaa yasixu illaa biniyyatin mubayyatatin min alleyli qabla alfajr, galgala halkan fajriin dura nama niyyate malee hin jiru. Li'anna annabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. An namni boru hin sooma jechuun muratin haga fajrin bayin guyyaa keessa niyyatuun sooma isaan tahu jedhan. Rawaahu al-imaamu Ahmadu wa Abu Daawuda wa Tirmidhiyyu wa Nasa'iyyu wa Ibnu Maajah. Wa haadhaa fi sawmi al-fard, sooma waajibaa keessatti. Soomni qadaallee waajibuma, ka nadrii waajiba, ka kaffaaraa waajiba. Sooma waajibaa keessatti hin niyyatama. Eega fajri baye booda waan nyaatu lafaa dhabuu fa'aaf ar'a sooma oolan hin danda'amu. Guyyaa walakkaa osoo nyaatullee baatee haga galgalaatittillee oole, waan sooma isarraa balleessullee osoo hin dalagini niyyaa barbaachisa. Waajibni niyyaa malee hin tahu. المسألة الرابعة: من ترك القضاء حتى جاء رمضان الآخر. Mas'alaan afraffaan: namni jiini Ramadaanaa baranaa sooma dhabe, osoo inni qadaa san hin kafalin Ramadaanni bara itti aanuu itti seene, kuni hoo maal taya? Fiihi tafsiilun. In taraka almuslimu aw almuslimatu alqadaa'a bi'udhrin, namni islaamaa dhiiraa dubartii yoo gaafa duraa udhriidhaa jettee ka jiini Ramadaanaa irra taru tahe, haga jiini Ramadaanaa itti aanu dhufutti, falaa shay'a calayhi, homaa isarra hin jiranii, walaa ithma, homaa rakkoon hin jiru. Bal yajibu calayhi an yaqdiya maa calayhi bacda Ramadaan, Ramadaana booda waan jiru kafala. Iida amma jiru kana duuban udhrii waan waggaa guutuu osoo isaan aanjin bira dabreefi ima sooma. Fakkeennaf dubartii hoosiftu yookaa dubartii ba'aa garaa qabdu, ji'a Ramadaana taree aadan ji'aafaa itti dhufe, bultii 3, 4, 5 irra dabarse. Waggaa kana guutuu ji'a Ramadaana irraa bahee dhukkubsataa baate, ji'a 11 hafe kana ilma hoosiftifaa taya, yookaa ba'aa wajjiin isii dhukkube taya, yookaa nama dhukkubsateen fayyinfaa taya. Jiini Ramadaanaa itti aanu gaafa dhufu dandette ji'a Ramadaanaa soddomman soomte. Eegasii gaafa jiini Ramadaanaa waggaa itti aanuu booda, gaafa ummanni ciidarraa baye booda, qadaa san kafalti. Bultii sadi afurii isirra jiru san udhriin ji'a guutuu waggaa guutuu dabarsite homaa isin gaafataman. Fayakuunu cindahu cudrun min acdaari ilfixr. Yookaa nama karaa deeme, imala deemeti bultii haga ta'ee nyaate, osoo inni imala sanii galeen mijjeeffatin waggaan irra naanna'e, yookaa achiinuu waa tahe, nama akkanaa kanaaf haasawama. Wa ammaa man taraka walaysa cindahu cudrun fi haadha ta'khiir, yookaa immoo nama bultii 5 ji'a Ramadaana baranarraa nyaate, ji'a 11 Rabbi isaa kenne, fayyaa qaba, osoo soomee hin dandaya, osomaan soomin ar'a boru osoo inni jedhu jiini Shacbaanaa seenee, jiini Shacbaanaallee isarra dabre, waajiba yeroon isaa tare kana hoo maal godha? Yoom qadaa kafala? Akkamitti kafala jechurratti ulamaa'ni islaamaa wal dhaban. وهل يلزمه شيء مع القضاء بعد أن يقضي بعد رمضان الحاضر؟ Namni kuni silaa yeroon inni qadaa kafalu Ramadaana dabre, Ramadaana baranaa kana booda kafaluu jira. Soomuma silaa guyyaa haga isarra jiruu san qadaa kafalee dhiisamo, lakki waan qadaa kana waliin kafalu isarra jira jechurratti ulamaa'ni islaamaa ragaa gamaa gamana laalanii ilaalcha gara garaa qabatan. ذهب جمهور العلماء ومنهم الشافعية إلى أنه يجب عليه أن يقضي. جمهور علماء بايئنان أئمان سدي، مالك، إمام أحمد، شافعيون اللين، isarratti qadaan dirqama je'an. Wayajibu alayhi ma'a qadaa'i kulli yawmin an yux'ima miskiina. Ammallee adada guyyaa soomuu dabarsee kanaan ka qadaa kafaluu kanaan miskiina tokko nyaachisaa jedhan adada guyyaatin. Maal kennaaf? Ganaa nama jiddu galeessa tokko tokko kennaaf. Yookaa immoo nama tokko nyaachisa jedhan adada guyyaatin. Garbuu haa ta'u, qamadii, boqqoolloo, ruuza, quutuma biyya sanii wama biyyi sun nyaatturraa kafala je'an li'annahu akhkhara alqadaa'a bighayri cudrin osoo rakkoon isarra hin jirre guyyaa hagana guddatu ji'a 11 kulli dabarsee asiin gahe je'an. وهذا قول جمهور العلماء لأن ذلك قد ورد عن ستة من الصحابة صحابة نبي كنا اللي نما جهة جتش كان جل جأن عبد الله بن عباس أبو هريرة أنس بن مالك عبد الله بن عمر في نموت كان جل أنهم ألزموا من ترك القضاء بغير عذر bilqadaa'i walfidya nama rakkoo malee ji'a ramadaanaa dabarsee haga ramadaanni kun dhufutti san boodan qadaa kafale kana kennuu qaba je'an sahaabaa nabii kennaatirraa nama jahan kana namni faallesse hin jiru je'an abbaan haniifaa akkasuma ammallee imaamul bukhaariin faan ammoo tuyyu rabbiin keenna qur'aana isaa keessatti qadaa kafaluu malee waan dubbate hin qabu homaa irra hin jiranii je'an. عباد الله أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.